bitti waaqni qarqaraa jedhe. Amen, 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 amen. Abra programming orkeessetu ammoo dibito kolleetti jiru. Daawwitillee akkan jedha waaqni tokko dubbatanallee sun dhagee jabeenyi kan waaqaati. Hojja tokkollee jennee jechi waaqaa summaatti lafaaf gubbaallee uumame. Harki san kasa daqiiqa lama akka jedha waaqna waliin jiruu caalaa. Waaqna waliin jiruu caalaa. Hallelujah. Waaqan kee jirkaa jedhame. Waaqna waliin jiruu caalaa. Aanan kee jirkaa. Hadiyan kee jirkaa. Dadhabbii jireenya kiyyaa kan kee jirkaa. Laafinna kee jirkaa. Tubada. Waaqna waliin jiruu caalaa. Hallelujah. Kasuwwan injir dhukkubinja. Kasuwwan injir gargarinja. Kasuwwan injir falfattuinja. Kasuwwan injir warseedhaninja. Kasuwwan injir dadhabbika keeyinja. Akka kaasa kana waliin jiruu caalaa. Hallelujah. Kasuwwan injir namaan. Kasuwwan injir gosaan. Kasuwwan injir firaan. Kasuwwan injir ollaan. Kasuwwan injir waan lafaaf gubba'u. Auros akan jadi tubuh Rome sedih soto tukran. Jawab ikam kene jirat. Enu dande udarsa. Jawab iwarri walani abuje. Enu dande walani lumu. Wa ika ini misan uwatin. Wa nufe tuftolu kene. Amen. Kasiwali injir kagam kan kejiru. Wa kelafaf kupau. Mereka jadi kana wali injir. Wa kelafaf kupau me. Tubuhnya kana arka. Waaqni lafaaf gubbaa uume. Kitaaba Ayyoota Lammeessoo boqonnaa ja'a kan jetti. Barsuun keessatti warri Shaamuutii fi warri Israa'el wal haqaa turanii. Amma warri Shaamuu guyyaa dhufaayyuu warri Israa'el akka balleessanii fi karaa keessaa dhokatanii eegachaa turan. Ees keessatti na waliin jirtamoo. Ayyoota Lammeessoo ja'a saddeeti. Warri Shaamuu akka warra balleessuu fi karaa keessa dhohan. Ammoo yoo warri karaa kan dhufe hin balleessinaa jedhan. Warri kaan qubi hin qabu. Ammoo warri Israa'el keessa namni tokko karaa gadi kan waaqni waan dhufe jiru. Galgal kan jedhame. Nyaapho saanaha. Waaqni diidaa baasee mul'isaa. Bara nyaapho saanaha. Waaqni diidaa baasee mul'isaa. Hallelujah. Warri kun dhosaan qopheeffatan akka taasi balleessan akka taasi warra balleessan akkasitti ma yoo ati dhugumaan nama waaqataa yoo ati waaqis waliin jiraat yoo ati waaq waliin jiraat nyaaphi kan kee taasi balleessu. Seetanni taasi balleessu. Falfattuun taasi balleessitu. Ati nam taasi baduunis. Argoo kaasa an taasi baduu dhabe. Guyyaa dhufaayyuu warri in karoorfatu. Guyyaa dhufu warri in karoorfatu. Amma waaqi Elishaati. Elishaan akkan jedhe nyaaphi keessan kaan karaa keessan dhokachuu jira. Karaa sun hin bayina. Yoo warri kaan jedhu karoori warra malii warra shadii qabdi. Galgala kan sirraatu bana nagaye. Malaaf marii nyaapha sirraatti hin muumoftu. Malaaf marii seetana sirraatti hin taatu. Yoo warri akkan jedhu ammallee warri dhufan. Warri kana keessatti eegan waaqi karaa warra jijjiire. Ammallee warri kana keessatti eegan waaqi karaa warra jijjiire. Galgala kana kaasee waaqi nama iddoo kana jijjiire. Waaqi karaa kan kan jijjiiraa si jedhe. Karaa keessatti baddaa si jedha waaqi jijjiiree karaa ulfina si baasa. Karaa keessatti dootadha waaqi jijjiiree karaa ulfina si baasa. Akka kaasa galgala kana kaasee waaqi karaa kan jijjiiraa. Namni dhugeeffatee jira. Warri Israa'el yoo warri karaa kan keessatti eegatu warri yaa karaa dhibbitti dhaabate. Warri kaan eegaa dhaqe. Eegaa dhaqe. Nam lamaan tokko hin qaba. Karaa sun keessaa sin argatan. Karaa sun keessaa sin argatanis hin jiru. Karaa sun
waaqatti maraaf marisa gargaggalchee gargaarka sirra gargaggalcheera sirra gargaggalcheera sirra gargaggalcheera wanni tufti gargagat ennaan ayyuu dallan akkante isaan immalan marii kiimantaan marii tiimantaan maatti maan ta'e ennaan akka jedhe tokko ayyuun akka jedhe isan keessa nama gara warsuu jiru jira nama qoqqomuu jira kan waaqa dharmaa dubbadhu dhaqee warsuuleeti ennaan nama tokko harka baase ayyuuti ati yaa mari'atte ati yaa maratte ati yaa horofatte guyyaa hedduu hawar kan baafate ammoo namni tokkollee gara warsuudii nu keessa hin jiru warra kee waaqaa jira kan mari'atte diiku namni tokkollee nees hin jiru gara warra hin jiru namni dhaqee warraa wayii hin jiru maaf akkarree warra kee bitta raagaa jira waaqaa jira warra waaqa kee jira marii nama hin dandeetu maa waaqa kee jira marii seetana hin dandeetu nama waaqa waliin jira marii falfattuu hin dandeetu si waaqa si waliin jira maaraataa kaataadhiyaas warra gari horii waliin jira warra gari birrii waliin jira warra gari beesee waliin jira warra gari gosaa waliin jira warra gari firafiidhaa waliin jira ammoo si waaqa si waliin jira si dabsachuu hin danda'a na waaqa na waliin jira na waaqa na waliin jira bita waaqa jira ila misa nama chijetan maare raagata chedi enu elisha namsumoyo qaburaka haguya maliki harata bisu qaburaka fulani jirnatima inni dotani jira beenna mitergi qab jasin be in qabama kanta war waaqi waliin jiru wanni isaan qabu deema qabamte artisi yo waaqina waliin jiraati hana qabu deema inni nu qabama kana hidhu deema inni nu hidhama kana balleessu deema inni nu badaa waaqi qoftina waliin jiraasu wanni jedha waalla waaqi si waliin jiraatu ati waaqa waliin jiraatu yosu wanni si dabsa injiru amen elisha qabu deeman dirinni kee jiru baane arkan cuf marsa ammo elishaani nam ilti bara nam gurri bara nam waaqimu nam arg nam aga nam dursebe nam duratume adunya isa inadidu gaab israa'ilirraa mariin baateeyyu inni dhaga ammoota israa'il baate dhagahu ak warri israa'il karoorfa bilaa warri israa'il baat odoo warri achi dhufinu nabi waaqayyaa inni rafuu jiru ammoo warri edalla barse waaqi si waliin jiraati sodaatu aduu dallaa kan kee marsanillee warri kana akka taatani nam tokko dallaa kii jala ba'ee nam tokko umma kii jala ba'ee nam falfal tokko takkan nagaa na fuudhee adeegaa gamma waan akkana kee jiraate agamma dhugeeffachuu malte yoo ata gamma falfaltu sodaate yoo ata gamma falfal sodaate ata gamma dhugeeffatu yoo ati dhugeeffatu si lamaan taaf in sodaatu amen waan akkasii jirtu bitaarra waan hin beeku busuun tokko man kiyyaan marti tumatuma busuu bita waan hin beeku harna bichi ati qarasha kitaaba inni akkasii fuudhe inni nama nagaa duraa kana in sodaata beeku yoo ati waan waliin jiraan yoo ati waan dhugeeffate waan mummuyoo akkasii in sodaatu maqaa kiristootiin irreejjatanii elishaa warri dallaa marsa jira inni arguu jira akka jedhu yoo kana hojjattu elishaa ga'aansan lafa ka'e nyaaphiya dallaa marsa mucaan akkuma lafa ka'e naanu ilti isaa nyaaphaa wantu mutu manaa kan yaa marsa maarre amnu wanta nam lam qawwee qabu qoman qabu ya dallaa kee marfa badii malee oman huna namni waaqni waliin jiru imbatu akka kaasa imbatu jedhame elishaan akkan jedhe abbaa kee callisee kan waliin jirutti kan gamu warra jiru irraa arwana jechuun jirtan kasi waliin jirutti irra jira dubata kana waliin jirutti irra jira ati namtuma argita ati wataadara argita ati rekan argita ammoo hanu odoo argite namta gargar kan sii kana dhaanii akka inti kan kee banamte ati kasi argitu yoo inti siin baname
guyyaa dhagaan waaqni sii dubbata argita. Istifaanos nam ilti baram, nam gurri baram, nam qalbii baram, nam muuda. Istifaanos marroo inni dubbii waaqa haasa'e namni heddummatan isaa kan, isaa qorkan, isaa lolan, inadan, dhahaadhaan, indhoosan. Ammoo inni maal jedhe? Odoo dhahaadhaan adoo hadhanu, adoo dhahaan darbatanu, adoo dhiigni yaa waaqa jedhe. Ani Kiristoo akka waaqa hamirgaa targaa'e. Bee dhahaan ta'uu jiran, bee lubbu jalaatti baay'ee ammaan argaa'e. An Kiristoo akka waaqa hamirgaa olee jirgan. Namichi sira maal gumal jedhan, dhahaan gumal, madaan gumal, dhiigan gumal, dhukkubsachaan gumal. Gaafa waaqni si waliin jira, ati lafa tanaaniti qarqaarsi waaqaa si mul'ataa si jedhe. Gaafa itti kan kee banamte waan xixiqqoo dhaabdu kan kee yaa hanaani waaqa guddaa siyaame si mul'ata. Galgala kan isanii kan harkisa ol kaasa. Maqaa Yesuus ilti keessanaa banamtuuti. Gurri keessanaa banamuuti. Ilti hafuura sanaa banamtuuti. Gurri hafuura sanaa banamuuti. Qalbiin hafuura sanaa banamtuuti. Harka ol kaasa yaa banamtee. Asii waliin jiruutti jira. Ilti santi hafuura yaa banamti. Gurri kan kee hafuura yaa banamti. Maqaa Kiristooti. Wallaa banamti. Jirta ulfaadhu si qabaa homaa sodaadhu Yesuus galataa gateetti ulolaa jedhu maqaan kee Yesuus galataa gateetti ulolaa jedhu maqaan na wajjin jirta ulfaadhu si qabaa homaa sodaadhu Yesuus galataa gateetti ulolaa jedhu maqaan Yesuus galataa gateetti ulolaa jedhu na waliin jirta. Sekabaa homa, na wajjin jirta. Sekabaa homa, Yesuus galataa, ulolaa jedhu maqaa Yesuus galataa gatee. Daqiiqa namtalla galateeffadha. Ati na waliin jirtaadha. Ati na waliin jirta abbo galatoo. Ati na waliin jirta si caala, si caala. Wana hanu jirsi caala, hukumna hanu jirsi caala, rakkoon kee jirsi caala, habbaa galatomedha.